Hoolaan dhaga'u. Re'een takka dhayaan mee si jedha. Hoolaan garuu hin dhaga'u. Because hoolaan jaaladhu. Yoon kijibe nama gaafadha. Ana na soqeeti. Qurxummii tiyya fidi. Ani hoolaa siin hin jenne komantii tiyya maan dubbisin. Hoolaa naan jettee ture. Way hoolaa siin jedhan kunoo komantii gad deebisiif duuba laale. Hoolaa siin jedhan. Amma bar Muniiraa kiyya an waan haasofte seetii eddaan qurxummii jecha akkana seente. Oh my goodness. Qurxummii miti wallahi wallahi lubbuu tiyya qurxummii miti. Na dhagaye. Re'ee re'ee fi hoolaa gizee wal bira fidde hoolaan guyyaa qalan samii harkaan jani hoolaan if duubaas hin hin millatu if cinaas hin millatu akkanuma deema duudaa waan itti dhufe san garuu akka gowwaati akka gowwaati mucaa humnaas hoolaa qaba gowwaa beektaa. Wallahi Re'een hoolaan bar gizee si dhawuu fi bikka isi oh my goodness gizee si dhawu bari ani hoolaa si dhee naan jettan Shift hoolaan on maal na dhaha ani capital hoolaa dhahee R dheetiin harkee A kiyya kunu na dhukkuba maa N hoolaan dhagahu I hoolaan dhoyda dhoyda dhagahu Arabni wallahi K laazim U N jara K keenya dubbiin dacha. hoolaa qaba A bar A Re'een R K akaakoleen kiyya namni kun I baadiyyaa Maayiki. dhaqee hoolaa I qabanii R A Namni re'ee irraa G histii baratanii beektaa U namni re'ee D tiisi harreen tiisu ture beekte A histii akka N re'een qabdu Dodon ayilii akka I re'een qabdu ilmi S namaa hin qabu H wallaahi R re'een ni shaatira. Ishi N Y Ajaa'iba goota. A Itti fufi T shafaan bu'e A itti Yaa fufadhu. hoolaa waan arkiif amma because saniif ani faaraannaa ቃሪያ እያደረ ያቃጥላል jedhan isin galee because saniif faaraan like hin goone hoolaan jaaladhu saniif like hin goone natti fakkaata. Sila ana Oromoon maal jetti gawwaan hin dhalatinii dhalatus hin guddatinii jetti. Ani jecha kanatti illee hin fayyadamu gowwaan haa dhalatu yoo guddatuu baate illee bareeda. Akkasi gowwaa fi qalamni waan qabe gadi hin lakkisu jedhanii Haboo Rashiidaa dhufeessa. Eenyu namni kun hin beeku lakkii nama biraati. Hoolaa fi gowwaan waan qabe gadi hin lakkisuu jedhan ilmi namaa araadaa warri magaalaa waan anammoo wallahi maayikii waan hin kalee dubbadhe hin beeku waan hin kalee dubbadhe hin beeku jechuu kiyya nama tokko yoo kalee walii aarree wal lollee irraanfadhe hoggosuma malee. Ara ana arbaayizawii araada namni ifin jiru an araadaadha namni ifin jiru faaraadha baayizawii ni beektanii faaraadha namni an araadaadha jiru. Maal Sirri. jedhu ጥቅሲ tokko jira faaraa no faara araadaa ለመሆን ሲሞክር faarannatu ይባነንበታል jedhama. Sigalee warra ganda keenyaa mana keenya duubaa tokko na jira. Namni gawwaan takki namni shaaxira hin ta'in akka shaaxiraa ta'uuf gizee yaalu gowwummaan isaa takkiin immoo abshaala ta'uu baatuun isaa irratti mul'ataa jedhama. Sirri. Uumamumaanuu ilmi namaa kuni maadii sheekaa dubbii fixee bara. Namni waa beeku irra guddaa waa himurra waa caqasuu guddisa. Namni gamna jechuun namni waa beeku jechuun bakka hunda sasseenuun shaaxirummaa nama hin gootu. Afaan namaa daddaqanii naaf beeka jechuun beekoma nama hin gootu. Callisuu wallaalaa nama hin gootu. Irra baay'ee waa haasa'urra waa dhaggeeffachuun nama Dhugaadha fayyada. namni araadaa ifin. Laal gizee laalame laalame bakka hundatti kabajaan qabu. Ni salphata. Namni laal jedhu bakka Bakkuma hundatti isin laallanne. namni hundi numa dha'a numa arrabsa gaduma darba bikkuma hundaatti namni garuu laal waan isa laallatu qofatti haasa'e waan isa laallatu qofa irratti ni dubbata kan isa hin laallannetti ni usa maaliif ni ustaa yoo ustes ni arrabsamte because xul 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 jechuun kofoo sirraa bu'a kofoon gaafa sirraa butumu qullaa Amaarri bar Amaarri maal jee maayiki ዝምታ ወርቅ ነው jee bar ዝምታ ወርቅ jee bar Amaarri. You know kofoo Bakki namarraa bu'u qullaa dhaabbachuu salphachuu ነው. You know akkas guys kanaafuu maal jechuu barbaada gisee hedduu baay'isawii namni follow na godhu an nama abshaala qofa. I love you abshaalota kiyyaan hedduun isin jaaladha. Namoota tokko tokkollee usee qubee nama akkana kaayee nama diruu deemullee meeqa akka quba nama hin dirre goonee jirra. So ilmi namaa haasawaan isin galee jireenya keessan keessatti uleedhaan osoo hin ta'in haasawaan namaa waliin waa hiikuu qabbana buusuu yaala. Namni ulee qabatee deema jiru gizee hunda salphataadha. So kanaaf warri na hordoftan Tasgabbo'aa ta'a, nama hin arrabsinaa, abshaalota ta'a. Isin galee asheeta asheeta bilchoo naaf ta'a. Kanaafin isin jaalladha. Hedduun isin jaaladhaan. Ani maakiin teessan hedduun isin jaaladha. Kana jechuun hunda keessan isin jaaladha. Muniiraa, big Muniiraa, by the way. Muniiraa, mana qaraatii seenee bar. Mana Congra. qaraatiiti. Eh. Kaayirootti moo? Eh, maali mana Kaayiroo? Kaayiroo manni qaraatiin hin jiru siin jaani moo? Ati akkanattu nu bulchuu dandeessa. Qaraatii dabalachuu barbaadda ta biraa? Sirriitti qara'uun qaba. Sirriitti ilaala. Kana booda Ingiliffaan inni isinirra deemu ta'a. Ingiliffaan baay'isawee maaliif yaadu jiranii beektanii, guys? Waan tokko yaada. Namni fakkeenyaaf ati amma Ingiliffaa asirratti ol baatee sadii afur yoo dubbatte, TikTokiin kan kee sirraa gubata. Yoo hundatti hin finne moo?